Hin dhufne fitinaan jabduu yoomas baate. Kanaan rabbi ja'uusa yoom nu mudate. Gana dajjaal dhufaa tu yoom cinqii taate. Ayyaa rakkoo nama gaafa san jiraate. Har'a gaafas irra maaltu nutti maate. Kaleenca fakkaate nutti bachooraanii fitiin wal'aanii tan nasriidhaanii. Har'a namni suuraa islaamaa baadhatu ka imaanni qalbii isaa keessa jiraatu waa xiqqollee taatu balaan feete dhuftu diin hin dhiisisiiftu. Hasbunallah ja'a waan fedhellee taatu yoom dhufte fitinaan lubbuu nama baaftu lobsaa yaa obboleessoo sijnuma jabaattu. Maaltu hafe diinii jecha sajjanamtu sahaabaa rasuulaa hubee birran caaltu. Dhufee nama nyaatu akkuma yuuseenii fitiin wal'aanii tana nasriidhaanii. Irra guddaa namaa numa dhaggeeffata. Sayaanni koo kun sii galee jira laata. Namni galeef garuu waatitti mul'ata. Imaan akkas godhaa isaa dandayata. Tiyya tasaa kaaftee maraachuu dhiyaata. Warri keessaa madaa qabu ni laalata. Katanaa kaatiraa bulu ni takkata. Dawaanu markata silaas awwal harkanaanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Himanis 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 eessaa dhumaa miti namni ittiin jibbamuun durii har'aa miti tanaaf hin buchifnu nutti haarayaa miti seenaa jirtu keessatti ilaalla daawwiti waan ergamaa rabbii godhan diin irratti gaafanni yaamusan ummata diinitti obsaa fi waa meeqa jira as keessatti waan raasinee galuu lolu jechuu kooti. Qalbiin nu sabatti yoo dhageenye kanaanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi Khaaliqa dubbii kaafnaa waatu keessaa nu billiqaa jenneen buqqifachuu hin danda'an nu quuqa. Yaa Rabbi kootana eessaan irraa dhaqa Rabbumaan nu godhee bararbaa waan dhaqaa narba danda'atee eenyumaan nafaqa. Waan fedhellee ta'us gurraan isin naqaa yaa muslima beekaa isin ibbaan haqa. Yaa Rabbi afaan isaa qabi munaafiqaa dubbii asii fuudhee bakka hin taaneen dhaqa. Yoomuma dammaqaa sahuyyaa ikhwaanii fitiin wal'aanii tana nasriidhaanii. Gaafa ergaan rabbii ergaman awwala kufriin gaafa san hiika godhan rasuula nagayaa rahmatan rabbuusi yaa Allah gurra naa kennaame takka yaa obbolaa muslimtoota kulliin baana dhiiraa dhala laaftutti laadhini waatu siirraa gala gochi gaafa saniitii fi wal galaa damiira deeffachaa tumatiin wal jalaa. Dhagay wahiif tolaa yoo dhaggeeffatanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Ilaahi ilaahi suma dandayaani ni beeytati dhiftee nu jirtu keeysaanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Hogguma Qur'aanni Rabbirraa buufame daawaan ergaa Rabbii biyya keessa deeme baaseensa kullii hundaa dhagayame heddummaachuu qabee namni diini deeme dubbiin kun yaachisee mushrikni cinqame osoo calliftanii namni amanee dhume ja'an dubbiin gurbaa kanaa sodaatame akkam ta'uu wayyaadha malli maalime. Usamee usamee as geesse dubbiin fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Namni ni amanaa galgalaa ganama hijraan hayyamamee amanan deemaa ergaan rabbii daawaatti fufa asuma kanni bira gahe amane ammuma. Dubbiin kun ammaa xeetii malli maalumaa namuu duddiif tan afaaniin loleetuma. Haatti mari'annu hatattamaan amma. Har'a dubbiin cimaa'ee jajjabdu amriin itiin wal'aanii tan asriidhaanii. Akkanatti nusnu mari'achuu qabna. Dubbiin kun ammaa ta'e hanga yoomii usnaa ja'anii wal jaaman gamaa fi gamana. Akka firraa godhuu qabnu gurbaa kana itti mari'anna. Marii hatattamaatii koottaan hafina. Ta duriin seehinaa arra dubbiin tuni fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Dhufe mari'achuuf warri yaamamanii gurguddaa mushrikaa mala dhawee isinii daarunna du'aajanii galma mariisaani dubbii jabdu marii galma san geeysanii hin sharamu wanni achi murteeysanii arra tanaaf marii achi geeyfatanii hafedhellee dhusuu dhufee magantaani akkuma irraa murtii addunyaa jettanii guddifattan sanii wanni asiin murteeyfamu deemu kuni. Irra muratanii dhagay waan godhanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Dhaqeechi wal gahee galma mariititti galma daarunna du'aa jennu san keessatti gurguddaa mushrikaa bahuuf yaada isaati. Dhaga'ee boleessoo waan ajaa'ibaati sheexaaniinis dhufe nama fakkaateeti ka uffannummaan huccuusaatu waan biraati. Hoggumanni dhufee harka lolaa irratti ja'anii gaafatan ati warra eeysaati. Je'een ibliistichi an jaarsa baddaati dhufe bariite isan tana dhagaheeti. Koottaa iseeniiti akkas taatu jedhanii itiin wal'aanii tana nasriidhaanii. Ibliisni dhufee fi barii eegalanii akka ergaa rabbiitti dhabamsiisanii yaada kennee kunoo kana jee gariin isaanii biyya nu balleeyse boleeyso gurbaani. Kana kunoo kiyya wanni hin je'u yaanni ifirraa ariine teenya nagayaani hafuura fudhanne firraa ariinaani. Maal nu dhabaasii firraa ariinaani haa belleessuu kaani yoo firraa dhorku baatan kaadan taasaani kanaan ja'anii isin maal jettanii itiin wal'aanii tan asriidhaanii. An akka kootitti kun hin tahuun jaa jee ibliistichi takkana dhagayaa hin ja'u isin an firraa ariyaa. Biyya biraa dhaqee isin qophaawaa garee horee lolaaf isin deebi'a. Ifirraa ari'uun kun isumaaf ta'a. Biyya isin harkaa fudhachuudhaa ta'a. Je'een kun hin taane mala biraa dhawa. Nama jala yaa'a hin ta'u ari'uuni fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Ammaas nama biraati kayaada kenne. Wayya na fakkaattiin jaahee nu qabne gallakkisuu baanne hidha jabeessine akka nama arkee waa takkatti hin himne. Oduun inni oofu akka hin dhagayamne halkanii fi guyyaa akka irraa hin banamne. Hidhaa sanii akka gadi hin lakkifamne akka nam tokkolleen dhaqanii hin dubbifne. Hafuura fudhannee jaakkas goonaanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Jaarsa baddaa dhaabbaafatee maqaadhaasi waa jaarsa baddaatii miti ibleesi. Isaan irra didee jira kan ammaasi kee kunis hin taane yaanni firraa dhiisi ni baati oduunsaa isa hiitaniisi. Waan inni ja'u biitti ni dhageessi daawaan isaa baateetuma biyya geessi dhufte isin harkaa fudhachuudhaa teessi feetan eeydaniisi hin dandeeysan jeen akkas gootaniisi hin taane kuniisi jeekuma kaanii itiin wal'aanii tan asriidhaanii. Jaarsi tokko kaase yaada ammaas ka biraa Abaa Jahal janii jaarsi tokko jiraa dheertuudha dubbiini na gaggabaabserra je'ee meenaa kenna hoggaa takka carra nam tokko tokko fuuna gosa hundarraa nama humna baasee jiru ka dardara seefi summi obaafamteetti hirraa bakka takka dhawanii jeesanii nurra hoggaa du'e gumaa guurree gosayyurraa ni kenninaaf warra. An kana yaadni koo yoo qeebaltanarra dubbiin akkumarra nu yaadaa jiranii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Dubbiin tun taatee fi gammade ibliisni har'a walii galluutii kana yaadni ni jeenii hundinuu irra walii galanii. Eten haa qabamuu janii murteeysanii warra isa qabu if keeysaa filanii eega biiyti raftee mana akka marsanii akka nu harkaan baane jala bultanii qabdanii fiddanii jechuudharra murteeyfatanii fixanii. Sa isinii galee jiraa namni kuni kan ijjeefna janiitti ol mari'atanii. Inni ergamaa Rabbiitii si duraan badini. Ahee akkuma irra ulamaa sajjanaa jirani. Ni irraanfattanii isa jara olii suni fitiin wal'aanii tana nasriidhaanii. Ilaahii ilaahii suma dandayaani ni beeyta didiftee nu jirtu keeysaanii fitiin wal'aanii tana nasriidhaanii. Ilaahii ilaahii suma dandayaani ni beeyta didiftee nu jirtu keeysaanii fitiin wal'aanii tana nasriidhaanii. Akkuma jaansanii dhaqanii marsanii Rabbiin itti himee jira mikrii isaanii Aliyyii fi isaatii mana jiranii Rabi koottuu bakkaan irra futanaanii jeen firaasha koo kanarra Aliyyiini waa takka hin shakkinii humaa sin godhanii isaan bira dabree bahe rasuulini nosoo isaan mana marsanii jiranii. Hulaa dura osoo isaan tattaa'anii biyyee irra nannaqee tuma mataa isaanii haguuge rahmaanii irra ija isaanii fitiin wal'aanii tana nasriidhaanii. Osuma taa'anii isaan hulaa dura gurbaan tokko isaanii dhufe boodarraa je'eensa jarri maal asii eegu jira Muhammad qabuudhaaf as tattaa'u jira habari'u jennee mana rafu jira. Akkas taatu ta'e ka'aa jeen firra mataa keessan irra biyyee guuree jira niifin agartaniin hataa'u kaafirra nama firra hataa'u seenan mataarraa hundi isaanii firra hoggaa laalan kunoo inni eessa jira ka'e firaasharraa aliyyi laallaanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Ifaa Rabbiin ergee Muhammad addunyatti jinni fi insi fi adii gurraachatti hanga bakka geessuu fedhe hunda geessutti hin dandayatu abbaan fedhe godheesti murtiin Qureeshonni godhan eessa jirti qabiyyee guuree fi kute mataa irratti laalan goda keessa ijjinuma jirti nuura isaarraa fuudhu kurfoo maal agarte akkasi yaanni si hafe Qureeshooti. Nama Rabbiin tiisee aduwwiin maal gooti? Yaa Rabbi yaa mootii suma gargaarsinii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Kana bira jiru eenyu gurri isaati itti barbaadadhu dubbii takkanaati bakka dhukkubdubbaa beeka qaama isaati ni yaadata hoggaa arke takka isaati. Kuuseen garii garii ta ajaa'ibaati kalaqadde garraan tafee namakkaati damiira deeffachuu baattu dantaateeti gola gola galtii gidduutti dhiisanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Arraas numa jira warri akkas hojjete ka ulamaa diinii fixuu karoorfate ulamaan anbiyaa rabbii bakka buute isa anbiyaa rabbii maaluma si goote yaa ka guy tokkollee ta'u isaan miite guddaa dhiisii xiqqaa isaaniillee osoo taate wallaahi irra rasuuluma rabbii hiite akka namaa lama kana hidhee taate ibidda azaabaa boruuf qopheeffate. An dirqama jettee baatu boru guyyaanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Garii yoo dhageessittuma jabaata leenci kamrii kuufe maalirra kaayyata kaanis an dirqama jaan fakkaata dirqama namaatiif ulama bobbaata. Sadiin dhabamsiisee in sadarkaa harkataa akkas jee meeqaan sadaqaa kadhata hanga yoomiin namni numa waliin gataa hulaan nu cufata dammaqee aalamii numaa si qabata hagam nu tuffata saboo alagaanii itiin wal'aanii tan asriidhaanii. Yaa kaaddan beeyne diinaa firri kamiin yaa boleessoo mee waa si gaafadhu kamii ija tee lamaan mee tarra feetu tami bitamoota mirgaa jibbita naa himi wal wallaaluun keenya dhiiroo hanga yoomii sa musliman beeytuu foon keetii ambaami afaanii loltullee anni kee hokkami maqaan bitinuu baafteni beeytaami waan arrabaa jaan dhuguma seetaami. Maqaatti baasan iddaan qoqqoodan lammii tanaan gabroonfachuu deeman zalaalami sasumaaf galaami wanni hin ja'u kuni fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Dubbiin akkas taate, dubbiin akkas taate, rakkoon nu baay'ate, neega obbolummaan qabnu daaniikkate. Yaadhi ana adaamii foonii qillee taate, beela abbaa keessanii ooyiruu teenya baate. Ayyaa lubbuu rafte kuteen hirreebini fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Dubbiin akkas taate, dubbiin akkas taate, rakkoon nu baay'ate, neega obbolummaan qabnu daaniikkate. Yaadhi anaa daamii foonii qillee taate, beela abbaa keessanii ooyiruu teenya baate. Ayyaa lubbuu rafte kuteen hirreebini fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Ilmaan haadha fuudhan firraan sodaatanii, oolumaa gatoofan karuma harkanii, waan abbaa isaanii irraa illee hiyyoomsanii, dabbasaa mataadhaatti illee irraan haadanii. Nayyaa jiruu ilmaan hambaa mudatanii, foon fooniif hin ta'in namaan hadoodanii, akkasuma jiruun hanga guddatanii firraa dubbatanii, obsan qabduu nustuu keessaa fuudheertanii. Keessaan baddu ijaani ijoollee akkas goonaanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Ijoollee takka jiraata abbaan tokko horee, haadharraa dhadhalii mucaa kakkabanii taniin jechaa ture, waan abbaa isaanii irraa ta namni uggure, garii sossobamee abiidummaa goree, kaan lakkisee yaa'e, kaanis ni sabbare. Warri tole jee rijiijii fataree ifee dalluu nyaate, rijiijiitti hire muree harka guure jee nyaadhaa foonii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Yaa obboleessa koo, ati na dhageessa, kufri amala isaaniitiin si odeessa, sagaraa goggoyteen dhageenye ajaasa. Ati immoo nagayaa hojii jirraaf teessa, itti roobnaanu daawwaan isaanuma kaasa, hoggaa kaatee ajaan isaan amajjeessa. Kana nama jettee ati bira teessa, siin sobin gubbaan isaa keessi isaa hargeessa. Amananii goda wajjin seena waraabeessa, dhaga hibboleessa, sobee sin nyaatini fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Ilaahi ilaahi suma dandayaani, ni beeyta didibdee nu jirtu keeysaanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Ilaahi ilaahi suma dandayaani, ni beeyta didibdee nu jirtu keeysaanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Narkisiif ol guuraa yaa ilkeeni daayitaa, waan isin daayitanii ni garaan jiraataa, kan nyaanne bubu'aallee firraa shuhaayita. Yaa ilkee tanaafuu qaamni si addaata, yoo baay'ina laallee 30 ni taata, meeti keenya kamiif sodaasaa laffaata. Garaan hanga yoomii dafqa keessa nyaata, yoo didde maal taata? Hundi wal taatanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Narkisiif ol guuraa yaa ilkeeni daayitaa, waan isin daayitanii ni garaan jiraataa, kan nyaanne bubu'aallee firraa shuhaayita. Yaa ilkee tanaafuu qaamni si addaata, yoo baay'ina laallee 30 ni taata, meeti keenya kamiif sodaasaa laffaata. Garaan hanga yoomii dafqa keessa nyaata, yoo didde maal taata? Hundi wal taatanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Akkana jechuun maal jechuudha laata? Afaan isaan beeynu qaallicha maraata, maraatu saasantutti ka'e fakkaata. Namatti hin eeginaa isin yaa ummata, maraataa fi abbaatu qabee hidhata. Qabaatee hidhadha namarraa maraata, dubbii humaa namaarraan galle dubbata, irra guddaa namaa maalirraa hubata? Keessaanu markata yoo barbaade baanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Akkana jechuun maal jechuudha laata? Afaan isaan beeynu qaallicha maraata, maraatu saasantuutti ka'e fakkaata. Namatti hin eeginaa isin yaa ummata, maraataa fi abbaatu qabee hidhata. Qabaatii hidhadha namarraa maraata, dubbii humaa namaarraan galle dubbata, irra guddaa namaa maalirraa hubata? Keessaanu markata yoo barbaade baanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Eessaa nama callisiisa akka nama jiru nama dudubbisaa dhukkuba nu qabeetti dhabne dhawaasa kanamu ifumaa laalatu habaasa silaa waan dhabamuun jira dawaansaa garii namaa godhuun nama sodaachisa hatti godhan dhiise katti godhe jeesa abbaa dawaa godhu beektaa yaabboleessa isin hin gaafadha eenyuun naa deebisa. Jiraatu isin keeysa namni galeef kuni fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Gaafii toota nanaa dhageessanii namu ukami haqabamee dhukkubaan dhibamu silaa dawaa san harkatu wal'aanamu. Dawaa fi abbaa dawaa eenyu kanaa himu ni jira ka dubbii kanan afahamu hunda tahuu baatus gariin hin dhabamu. Ka as jirtan namuu kaanis bilbilaanii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Eewaa tolee silaa dubbiin akkas taatu silaa gahee muraada isaatti namuutu wallaaname dhiftee keessaan dhukkubsatu. Silaa karabbaatee zulmiin hin zaraftu nama ilmaan isaa deemu guddifatu ka guyyaa sodaatee halkan carraaqqatu waan abbaasaa biraa namayyuu rakkatu warra abbaa khinziiraa sadaqaan kadhatu wal dhaba keenyaatu nurra baase waanii itiin wal'aanii tan asriidhaanii. Halkan barii didee zamanni dheerate ayyaa hiree nama halkan gannaa mudate alaytanii jechaa bula dhukkubsate tana isaa beekaa hangan ilaalate garii quban qabuu tanarraa cufate ta'ee nama du'ee biyyee hagooggate yaa rabbii khaaliqa tanaan nu mudate yaa rabbii khaaliqa tanaan nu mudate nakka taanu dhabne garaan nu gubate quuqaan nu dhaabbate gamaa gamanaanii itiin wal'aanii tanan asriidhaanii. Halkan barii didee zamanni dheerate nayyaa hiree nama halkan gannaa mudate yaaleeytanii jecha bula dhukkubsate tana isaa beekaa hangan ilaalate garii quban qabu tanarraa cufate ta'ee nama du'e biyyee haguuggate yaa rabbii khaaliqa tanaan nu mudate nakka taanu dhabne garaan nu gubate. Kuukaan nu dhaabbate gamaa gamanaanii itiin wal'aanii tana nasriidhaanii. Gaafa baasuun taatan isin jeeta haa deemaa mola mola beektaa horii gaafa hin qabne hoolaa yooka gaafa isaan lole maaliin firraa lola naayee yaa molaa mataan qullaa jechuun gaafa kaanii san eenyumaaf gala. Yaa Rabbi yaa Allah nu galchatummaanii fitiin wal'aanii tan asreedhaanii. Yaa obboleessa koo mee waan si gaafadha. Beeytaa namni maqaa san baasaniif eenyu faadha. Maqaa lagaan baafteen jirtan arrabsaadha. Yaa bo'ati dubbiin siin gallee ganaadha. Kaa wal ajjeesisiisan anumaa sifaadha. Ayyaana makuulii qabu dalagaadha. Warra baakin ziiraa dhaqee sadaqaadha. Isin nama seetan bineensa maskaadha. Ergannoo isaatiif lakkisuu hambaadha. Mee wal mari'adha. Foon fi gara foonii fitiin wal'aanii tan asriidhaanii. Numa baana booroo rabbi nu haa baasu. Ya'juujii fi ma'juuj rabbi nurraa kaasu hawwaan isa nyaachaatuma jala yaasu. Bineensa if malee nama hin qabne naasu. Kana jarri kaabaa rabbii dhagachiisu. Ashaaba alfiil ta'uu nama hin shakkisiisu. Qabiilaa dhagaasaa rabbiin itti roobsu. Hijaaratan sijjiil samiirratti buusu. Nu haa gammachiisu rabbi nasriidhaanii itiin wal'aanii tan nasriidhaanii. Numa baana booruu. Rabbi nu haa baasu. Ya'juujii fi Ma'juuj Rabbi nurraa kaasu, waan isa nyaachaatuma jalaan yaasu, bineensa if malee nama hin qabne naasu. Kana jarri kaabaa Rabbii dhaqee jiisu, ashaab alfiil ta'uun nama shakkisiisu. Qabiilaa dhagaa isaa Rabbiin itti roobsu, hijaaratan sijjiin samiirraatti buusu. Nu haa gammachiisu Rabbi nasriidhaanii, fitiin wal'aanii tan nasriidhaanii. Ilaahi ilaahi suma dandayaani, ni beeyta dhibdee nu jirtu keeysaanii, fitiin wal'aanii tan nasriidhaanii. Ilaahi ilaahi suma dandayaani, ni beeyta dhibdee nu jirtu keeysaanii, fitiin wal'aanii tan nasriidhaanii. Ilaahi ilaahi suma dandayaani, ni beeyta dhibdee nu jirtu keeysaanii, fitiin wal'aanii tana nasriidhaanii.